jiraatu sasuma garmentiin ana waaqayyo mantana godhe waan baay'eedhaan dubbadhee illee fitu garuu waan godhame keessa xiqqoo isinitti hima ani mucatti kan alan garaatti baachaa ture na dhukkuba ture barsiistu tokkotu waldaa kan akkan dhufu naaf feere ganna keessa inna gaafan dhufe yeroo jalqabaatu dudduuba sanan taa'e raajii keessa deemanii kadhataa turani iddoo kanatti faarfatamaa ture aannan taa'a raajii maal taateeti kanatti teessu itu waaqeffatamu naan jennaani na dhukkubas garaattis nan baadhan jedhe inna aduma sana bira darbanii deemanii ka'anii nama biraatti kadhatanii deebi'anii anaanaan kadhatanii afuuraa inaafummaa afuura budaa jedhanii naa kadhatanii gaa'u sanbata waaree booda ture ala sana ulfa ji'a shananii ture mucatti kana eeggan garaatti baachuu jalqabeeraa fi hin beeku ture irraafuu galgala baay'ee jeeqaman ture argan akkan innaa gaafa raajii naa kadhatanii sana hara keenaan bulee Rahim bule torban saatis deebi'ee ganama waldaa kana nan dhufe gaafa dhufu mana alam ba'u nagaa koon ture iddoo kana ga'ee miila koo baay'ee na dhukkube deebi'uus hin dandeenye gara kana dhufuus hin dandeenye baay'ee na dhukkube ture inna qasserii foqoqaatanii waldaa kana kanan dhufe inna raajiin warra sin dhukkubu achi as ba'aa nuun jedhanii iddoo kanatti nan ba'ee naa kadhatanii inna isaan durammoo xeenaa xaabiyaa deemee riifarii gaandiitti naa godhamee ture maatsanii keerratti ittiin ba'eera naan jedhanii inna maal taateetu iddoo kanatti baate gaafa naan jedhanii raajiin miila koo na dhukkuba haakimii maal siin jedhee naan jedhan ay mana haakimii hin deemne ani isa kan itti irraanfadheera haakimii waa siin jedheera naan jedhan gaafti zinatti jedhu kan garaa gootti baadhatin kan itti na gaafatu wayitumaa isanii keetti ba'e naan jedhanii jedhe ati nagaadhaan inaafummaadhaan hiitii tokko waa sitti hojjette ati nagaadha naan jedhanii isaan dura haakimoonni maallaan jedhanii turanii mucaan garaa keessatu jiru operaasyoonii taatanaan jedhanii turan inna sanbata ture raajiin kan naa kadhatanii kan isa qaxaroon qaban ture iddoo kanatti raajiin naa kadhatanii miila kootiifis mucattiidhaafis kadhatanii mana nan galee nagaanan ta'e miilli koo suni ijoollummaa kootii kaasee ture kan na dhukkubaa ture miilli koo erga sanaatiin na dhukkubeen beeku narraa baay'ee guyyaa kamisaa sanammoo nan deeme gaandii gaafan deemu haana maal taateetii kanatti dhufte naan jedhanii dhabuu xeenaa xaabiyaa irraa wayitu sitti ba'e naan jedhanii achi as riifarii naa godhanii jedhe inna anis ilaalaan ture garuu maatsanii keerraa wanti tokko hin jiru wanti biqilee hin jiru naan jedhanii sabili sabira inna riifarii achi xeenaa xaabiyaadha kan si barreeffame qabdee jirtaa naan jedhe doktarichi baadheen jiran jedhe itti laadhee akkamitti ta'e garuu naan jedhe hin beeku kan godhe garuu waaqayyoodha kana beekan jedheen inna ji'a lamaaf fudhafan itti na qaxare deebi'ee itti kottu ilaalamuu qabda naan jedhe ammas iddoo kana nan dhufe baay'ee raajiin naa kadhataa turanii nan deeme deebi'ee qaxaroon koo sun ga'e inna injurumti tokko hin bade ala sanas injiru inna ati nagaadha ati nagaadha xeenaa xaabiyaatti deebi'uu qabda namni akka keetii iddoo kanatti yaalamuu qabu gati ta'ee fi ati xeenaa xaabiyaatti deebi'uu qabda naan jedhe doktariin ay ani faayiliin koo xeenaa xaabiyaa dhaba'eera iddoo kanatti da'uu kanan barbaadu hin deemu jedheeni ishi rakkoon qabu naan jedhe ituma kanaan jiru yeroon guyyaan da'umsa kootii ga'e guyyaa da'umsa kootii ga'e
torban sa'aatii daawudhaaf iddoo kana dhufeen ture guyyaa facaasaa raajiin arganne ture raajii karaattiin argadhe hojiin gara gadi buunee raajii kadhachiifachuun dhufee ture qaxaroon qaba jennaan qaxaroo dhamoo kitittilii dhamoo yeroo daamusa keetti gaafanaan jedhan kitittiliidhaan jedhan waaqayyo dubbate taanaan inuma ta'a amanii naan jedhanii waan baay'ee natti himanii an mana koongalee isaanis deemanii dhume inna torban sa'aatii wuxaata guyyaa wuxaataati miixuun kan qabee guyyaa wuxaataan oolee facaasaan oolee roobii ture kanan da'ee facaasaa bishaan mataadhaan gala'e mana jiru inna gaafanii gaandi deemu omaa tokko naangooni jarri marfeellee kan naa kennanii facaasa gara sa'aatii 3 irratti inna mucaan gidduudhaan bishaan mataadhaan gala'ee dhume mucaan affanamteetti naan jedhanii garaa koo keessatti inna sa'aatii 3 irratti marfee miixuunaa kennanii inna baay'ee kabbaadii ture yeroo san itoo miixadhu nan bulee wanti tokko hin jiru an gidduudhaan bakka nan du'a jechuudha of naan wallaale inna operaasyoonii ataatu jedhame abbaa manaa koo waamanii dafiitii mi'a bitii kottu kan meeshaa operaasyoonii sa'aatii 9 irratti jechaadha inna biyaanse mucattiin baatti haate aftu jedhanii inna sa'aatii 9 kan keessa sa'aatii 9tti gara Minilikii erganiini gaafa abbaa manaa koo Minilikii erganu itoolleen dhufanii mucaan koos garaan keessatti affanamteetti aan gidduudhaan nan du'e bakka inna isaa dafanii deebisanii bilbilanii dafii kottu bakka deebii haati manaan kee du'aa jirti inna asuma keessaa biti jedhanii iddoo isaatti malee an xinnoo nagaan ture ana sana gidduudhaan nan ofuma wallaalaa deebi'ee moofitti nan deebi'a inna dooktarii tokko dhufee maalnaan jedhee haannaan jedhee bakka miixatinii callisi bakka ati operaasyoonii taata kan mucatti si keessaa baasna inna enerjii kee hin fixinaan jedhe dooktariin sun maalan jedhe ala sanaanii yaa waaqayyo hin jedhe waan baay'ee natti dubbatteetta ati kadhatinaan jette kana bitin jedhe waaqaraajiin jedhe bakka galatana waaqaraajii garam jirta operaasyoonii na godhuudhaaf jarri waan hunda qopheessaa turanii an gidduudhaan ofitti nan deebi'e waaqaraajiin jedhe waaqa burqaa jireenya hojjetu waan baay'ee natti dubbatteetta ilma sanatti yaa waaqayyo ati nallee yaasisin jedhe nallee yaasisin yaa waaqayyo waan baay'ee natti dubbate nallee yaasisu waaqayyo kaasuu baay'ee galan harka duwwaan galuun jedhe inna akka kanaan dooktarii tokko immoo deebi'ee dhufee amma gochuun hin dandeenyu godhamu operaasyoonii taa'uu barbaachises ganama amma sa'aatii 4tti eegnana jedhee jara jedhee baay'ee deeme inna inni eeganii omti tokko hin jiru ani enumaan du'a geeddaramaan deemaa ture inna bakka kabbaadii ture yeroo sana inna amma sa'aatii 2 wayitti ganama amma sa'aatii roobii amma sa'aatii 2tti bakka du'aaf jireenya gidduun ture booddee irratti dooktariin tokko dhufee na laalee ammuma operaasyoonii ataatu abbaa manaan se'u jedhanii isa faramsiisuudhaaf ituu barbaadanii jiranu an gidduudhaan miixuun natti dhufe dooktariin suni miixatini ati baay'ee maalat
operaasyoonii ta'uu qabda enerjii kan fixin jedhee ture gaafan dooktarii sana hin dhageenye baay'ee miidhataan ture an innaa gidduudhaan mucaan kun garaa koo keessaa baate. Isaan akkasitti ariifatee nama qaqqabu maal jettaniin akkuma kanaa achiin booda mucaan kun inni dhalattee erga dhalattee booddee immoo bishaan mataa baay'ee dhuddeetti jedhanii bishaan mataa baay'ee gatii dhuddeedhaaf amma aayisii galuu qabdi nuun jedhanii maamoqiyaa kifilee dhaaluma sana na biraa fudhatanii deemanii mucaa achiin galtee aayisii galtee an ture sa'aatii lama booddeen deeme iddoo sana gaafa deemu mucaan du'aaf jireenya gidduu turte. Na glucose itti qabamee ture waan meeqatti irratti oksijiinii glucose irratti kaanii turanii naan wallaale mucaan kun seekamee jedhee gaafadhe. Inna mucaan kee hafuura baafachuu hin dandeessu kanaafuu oksijiinii sana irraan fuudhanii harmas hoosisuu hin dandeessu yeroo noodhaamnaan jedhanii ala sana. Innaa nam boo'e irra dhaabbattee nam boo'e innaa dooktaroonni deemte akka turtee dhufte jedhanii iddoo sanaa na baasanii innaa deebi'ee gaafan deemu mucaan koo aluma sana funyaansees kuni oksijiinichitti kaa'amee dhiigaa ture. Funyaanse baay'ee dhiigaa maayini jedhee gaafadhe dooktarootaan oksijiinacha kan madeessee inni oksijiinii immoo irraa fuune afuun dandeessu afuuran baafattu dhugaadha gaafan irraa fuune ilaalu mucaan koo oli kan isheen afuura baafattu hin dandeessu daftee afuura baafatti omaan jenni. Mucaan sana biranan bulee irraa fineellee dhugaa torban tokko guutuu mucaan koo guyyaa 8 gaandii kan isheen turte inna guyyaa 8 guutuu ani irraa fineellee inna maalan jedhee yaa waaqayyoon jedhee amma deebine waaqaraa jedhee bakka waaqi kun dhaga'uu diddeemite as waaqaraa ati na gargaarin jedhee mucaa baasitti gatee galuun barbaadu. Mucattii kana baadhee iddoo kanaa nagaa waan abbuuf ta'e iddoo sadii sun guutni saba kana bira dhaabadhee dhugaasii ba'a. Burqaa jireenya deemina saba kana bira dhaabadhee dhugaasii ba'a mucaa koo. Kabbaadii ture ana kanaa samumiti waan baay'ee bira darbee taanii kananii isinitti himaa jiru. Inna guyyaan sun jimaata qidaamee ture akkana kanan jedhe barsiistuun tokko gibbii keenya jirti iddoon an jiraadhu bilbilee barsiistuu raajii bira deeminaa kadhachiisin jedhe mucaan koo dhuguudhaaf deeminaa kadhachiisin jedheeni. Inna dhuftee isaanitti himtee isaan immoo amantu waaqayyo dubbateera waaqayyo dubbate kanaan kaasuu nama gochisa jedhanii isitti
mani galgalana bilbilte sambata galgala rajina kana jedhani oman sodati waaqayyo kaasu siguchina naajte waan baay'ee nattinte nana mane bakka muta ko furadheemba unjede waaqayyo akkuma jedhe kaasuu guuchisee fuula keessan fuuldura dhaabbachiisee inni nu gargaaruuf hin dadhabne nu immoo sagalateeffachuuf hin dadhabnu obboleettiin keenya oolmaa isaa dubbachuu dadhabdee immoo tole erga asii guyyaa sanbataati kan siif kadhatame yookiis ergaan kun si qaqqabe ammam turteetu kana tachi baate Sambata kana jedhani ani mogafa robiin ba'e mucaan kee nagaadhaan ba'uu dandeessan jedhani robii mucaan koo fudhadhee ba'e. Ergasii